Lubbuun koo waa'ee ishee baay'ee mararfata. Halkan subiikeen ijji koo ishee arguuf baay'ee ariifata. Firii koo, giiftii koo, yaa ishee akka biiftuu addunyaa kanarraa kan akka keen jirtu. Sammuun jaalalli garboomse bilisummaadha jedhu mitiire. Jaalala keef garboomuu koo anaaf bilisummaadha. Firii koo, kunoo akkuma lafti bari'een si arguuf ariifachaan jira. Miidhagduu koo maaltu sirraa fokkisaa? Jedhee na bira ga'u walitti buune. Irrifatte. Irrifatiin rakkoon qabu jedheeniin ija ishee keessa ilaalee hafe. Harmallee maqaa keenyatti maalu ija jaalalaatiin na ilaalti hin deemne. Firii koo maaliif agartuu ija koo keessa ilaaluu dadhabdee? Maaliif jaalala koo naaf hubachuu dadhabdee na raakta garuu? Jedheeniin yaada kootiin gubaa jaalala ishee na waadaa jiru ibsadhe. Garuu maal godha? Isheen yaada koo naaf dhiifama garuu uffata kee jijjiiradha nu siif miicca. Naan jette. Tolee, nagaan waaqayyoo lafaaf iddoo isin jirtanitti isin haa qaqqabu. Hordoftoota koo akkam nagaa keessanii? Ani obboleettiin teessan nagaa koodha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Diraamaan qabadhee dhufee paartii lammaffaa kennaa fi firiidha. Wanta isaan irra gahan qabadhee isinii deebi'a jedhee waadaa isinii galeen jira. Har'a immoo kunoo isinii qabadhee dhufee tanan jira. Kennaa fi firiin akkuma wal jaalatanitti jiru. Jaalalli isaanii garuu ifa hin baane, innis itti hin himanne, ishiinis itti hin himanne. Garuu immoo mana isaaniititti wal yaadu. Yoo natti himatee maal ta'a jetti. Kennaanis akkasumatti ciisee ni yaada. Garuu gaaf tokko abbaan ishii mana hin jiru. Osoo kennaan manaa gadi bahaa jiru firiinis itti gadi baatee akka carraa walitti bu'anii dhiifama tasan sitti bu'ee jetteeni. Kennaanis rakkoon qabu firii koo jedheeni. Wayyoo firii koon jedheeni afaan kiyya kun na salphisaa jira jedhee yaadee ture. Jedhee dhiifama godhee fi kanaafi osuma walii wajjin dhaabbatanii ija keessa wallaalaa jiranii abbaan itti dhufe. Abbaan akka carraa gaafa argu kennaan akka malee rifate. Kanaaf nagaa jirtu akkam jirtu jedheen. Abbaan garuu homaa itti hin dubbanne. Innis immoo maal taatee hollattaa jedheeni. Firiinis immoo hin gufate mee abbaa jetteen. Beenan gufadhee jedheen. Wayyoo dhugumaan gufatte dhagaanuu hagam gahaa jedhee deebiseef abbaan. Kanaafi manatti ol deebi'anii jaalala isaanii odoo walitti hin himatin abbaan addaan kute. Ammas gaaf tokko walitti qaxaratanii mana hoteelaa adeemanii walii wajjiniin wayyoo har'a guyyaa kooti. Har'a jaalalan isheedhaa qabu itti madhee tanan uffee jedhee osoo gammaduu wal qabatanii mana hoteelaa mana hawwii jedhamu ni dhaqanii. Achi taa'anii walitti haasa'aa nyaata ajajatanii manni hawwii kun akkamitti bareeda akkamitti nama hawwata jedhanii mana keessa ni ilaalu. Garuu nyaanni agasitti hin dhiyaannee fi jaalalas walitti hin himan. Nyaaticha osoo eeggachaa jiranii abbaan kennaa itti dhufee nyaata jala ga'uu fi abbaan kennaan itti dhufuu tokkuma ta'ee firiinis lafaa ol utaaltee akka malee inni rifattee. Kanaaf abbaan ishii harka ishii qabatee asii fi achi daddarbaa achiifas bubbutaa gara manaatitti hin galee rishii reebenii manaan ga'ee zaqii itti hiikkatee inni dabaddabee lammata gurbaa kana biratti si argee ija keessi balleechaa sin dhiisuu sin ajjeesaa jechuudhaan itti dhaadate. Kennaanis rufa taa'ee firiin koo yoonaa maalitti jirti abbaan ishee irreebanii jechuudhaan baay'ee taa'ee ni gadda. Balbalaafoo taa'ee osoo itti taa'ee yaadaa jiru abbaan firii itti dhufe. Abbaan firii hoggaatti dhufu mala si goota jedhee ni ifate. Innis maal jettanii nagaa jirtu jedhee nagaa gaafate. Kanaaf obboloota koo jaalalli wanti nama hin goone hin qabdu.
Abbaan ishee bahee deemnaan kennaan immoo gara manaatitti ol deebi'ee hoggaa inni ol deebi'u firiin barri hafoo teessee inni boochi turte. Kennaanis hoggaa ol seenuu firii koo maal taate si dabaddabanii jedhee mararteedhaan ni gaafate. Isheenis imimmaan ishee ofirraa xaraddee lakkimee kennaa koo yaaduma jettee deebisteefi ammallee wal bira taa'anii maal ta'a jaalalan qabdu hoonatti mattee jettee garaa isheetitti ni yaaddi. Innillee ka'ee nama itti madhaa akkan ishee jaaladhu jedhee oduu hassaabaa jiru. Abbaan isaanii mooraan kun itti dhufe ammallee wayyoo abbaan koonaa dhufe jettee gara manaatitti ol kaatte. Isaafuu walitti machuu hin dandeenye. Kanaaf walitti machuu hin dandeenye ka'eetan bakka xalayaa barreesseefiin xalayaa kennaafii jedha. Takkatu iyyaada firiin kan kee miti jedha yaannisaa. Takka yoo ture immoo lakkii ishiin kanuma keetii akkatti mararsiifattee si ilaaltu jedhee yaada kanarra jira. Egaa kennaan akkamitti itti machuu danda'a? Silkiidhaan immoo xalayaadhaani. Waga deebinee isiniif fidee ofitti nagaannaa tura. Waaqayyo si wajjin haa ta'u.